Baga nagaan dhuftan. Baga guyyaa har'aa isin gahe isin gahe. Oromoon tokko haa taatu. Oromoon walaa dhageettu. Diinni Oromoo haa kufu. Oromoon ammallee bakka tokkotti haa ijaaramu. Ijaarsi Oromoo bakka tokko haa ta'u. Rabbi gargar nu qoodin. Diinni nurra haa ka'u. Kun toltu. Galatooma. Hayyee, hayyee, hayyee. Waaqa nagaan nu ishee nagaan nu bulche. Waaqa nagaan nu ishee nagaan nu bulche. Yaa Waaqa maraarraa qaba. Kennaa nu guddisi. Guddaa nu babushi. Rooba gaarii nu buusi. Yaa Waaqayyo, bilisummaa uummata Oromootiif jedhanii kan wareegaman jannata isaaniitiin ga'iitii kan isaan yaadanii ka'an sana bakkaan nu ga'i. Kun tolaadha. Kanaaf Waaqayyo tolche. Hayyee, hayyee, hayyee. Waaqa garbaa gurraacha garaa garbaa yommuu garaa taliilaa, Waaqa salgan Booranaa, Waaqa 90 garbaa, Waaqayyo Waaqa Oromoo hin ta'e, har'as nagaan nu oolchiteetta, sagantaa keenyas nagaan nu geggeessi. Gooftaa, uummata keenya nuuf jedhanii kufanii har'a nuun Oromoon taasisanii asiin maqaa keenyatti odoon saalfatin, eenyummaa keenyatti odoon saalfatin asiin nu gaane. Yaa Waaqayyo, kaayyoo isaanii nama galmaan ga'u nu taasisi. Sagantaa kana sagantaa gaarii nu xumuru tokko nu godhu. Diina, yaa Waaqayyo, Oromoo cunqursu nurraa kaasi. Diina Oromoo keessa galee Oromoo addaan baasuu barbaadu nurraa kaasi. Bilisummaan kan Oromooti. Kana gara bittaa.